bile potuna rara na bo takanga bine rafa ko jirka te sonte ala la ila me romoko mu ci ummata biya baredu biya annani fi damma enu mai ti ni daga enu mai ti bonan kam nu daba yantu fi yantu mutu manu betu mujibiti male to rubeku ba ti nu gafa te rafa kami to doka te ni rasa so be ti Malcolm, guarda me. Guarda tu garbo pulite, vila tutto fa di ma. Guarda tu garbo pulite, ovi gunguma di ma. Guarda no barro mali, barro barro ma. When I tell you he slapped with this one line, it's coming. Yoya shawa kam jistu kawaje mufi jala tamu Kenya baga na gangara channel Kenya tinaga nuftani ega kawaje mufi Kenya guya liga video ba bredo double tinim ni jura ega video le Kenya bil kamoni leka serba ba bredo rati lega ti to karoni Kenya reaction na jaba bifa kanan dalga jura ega sele video le sani kanan tukum ti altani gara video le wong Kenya tau tumular binu Por favor, ven, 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 ven,
artisti keenya baay'ee beekamaa fi jaallatamaa kan ta'e artist Aanduu Alam Gosaallee egaa akkuma beekamu sirboota babbareedoo adda addaa hojjechuudhaan illee egaa afaan Oromoodhaan kan beekamudha. Egaa innillee bifa kanaan illee kaasee jiratti sirba babbareedaa kanallee egaa bifa kanaan hojjetee jira. Egaa tiktookeroonni keenyallee egaa viidiyoolee isaa kana bifa kanaan hojjetanii jiru. Egaa seenni viidiyoolee isaa kana kamitti ilaaltanii gara viidiyooleewwan keenya ta'utti darbinu. Simbirrootiya si dabeen ta'eeya bareedduu kulleetiya garaan jaalate eeyyamaan alaabula si dabeen bu'aasila. Simbirrootiya si dabeen ta'eeya bareedduu kulleetiya garaan jaalate eeyyamaan alaabula si dabeen bu'aasila. Ijoollee keenya waliin illee egaa naawuriidhaan walitti deemnee jirra. Egaa akkuma beekamu obboleessi keenya kun illee egaa tiktook irratti sirboota babbareedoo adda addaa egaa sagalee isaa kanaan weelluuwwan babbareedoo jechuudhaan kan beekamudha. Egaa obboleessa keenya kanaallee egaa kan tilaltanii sagaleen isaa egaa baay'ee tokko namni tola jettani egaa tiktook isaa foloo gochuun hin dagatanii siin jira. Gara viidiyooleewwan keenya ta'utti immoo darbinu. Jallisaa hu! Eessa baasaa jiraatte jallisaa sun? Abeet abeet uchi! Uchi dhaadhuftee ka? Hojii keessee mandara keessa zooroo sana bee. Maal abbaa keessa godheessa jira? Kun immoo maalidha wajjin akkana? Oh my god, this shows. Caammaa dhaansiin jedhe. Abeet, dur kamisii uffattaa mati maal taatee surri akkatti? Yallisaa! Keessummaa wajjinan jira abeer. Eessaa argatte moo sana? Uchi raaruftee mucayyoo. Maalaas hojii ikkisatti ashqabbatta ka boorsaa baatte. Keessummaadhaame. Mootiin hanga geessaafaniime. Na gargaaree ta'eet hanga geessaafan. Eessaa dhufte ofii? Uchiidhaa dhufte. Himu eessaa dhufte? Camps from Emirates. Eessatte? Biyyaalaatiin dhufte. Biyyaalaatiin dhufte. Surree chaayinaa ofitti dhaabbattee biyyaalaatiin dhufte. Dubarriin uumoo surree igitti mitti gootee baatu argattee dhagii irraa gasagasatti. Irraa fuudhi waan ta'e. Egaa viidiyooleewwan keenya dhumaarallee egaa geenye jirra. Egaa koontentii obbolootawwan keenyallee egaa viidiyooleewwan baay'ee babbareedo koomeediiwwan baay'ee babbareedo bifa kanaan jechuudhaan kan beekamanna. Egaa nuyillee viidiyoolee keenya guyyaarallee egaa asumarratti golamna. Egaa viidiyooleewwan tiktookeroonni keenya hojjetanillee egaa koomeediiwwan baay'ee babbareedo sirboota babbareedoo irratti reaction hojjechuudhaan akkasumas illee egaa sagalee isaanii ani weelluuwwan babbareedo jechuudhaan kan beekamaa jiran. Egaa sunillee tiktook isaanii foloo gochuun eeggatanii siin jedha. Viidiyoolee keenya guyyaarallee egaa akkatti waartanii guddaan qaba. Warreen chaanaalii keenya faalatan subscribe gochuu maatii keenya ta'uu dagatan akkasumas illee egaa viidiyoolee kana laayikii gochuun dagatanaa yoo yaada qabaatan koomeentii irratti nu jira. Egaa viidiyooleewwan kana wajjin egaa amma waliin turte baay'ee tokko galatoomaa amma viidiyoolee biroo walitti immoo nagaatti oola.